بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كن برنوتا كينيا كوالد دابتا أحكام الصيام، كتا كرنا فرقين جرا. Daawwattoota keenya kabajamoo, turtiin teessan wajjaa taatu. Yeroo dabre keessatti waa'ee fadlii soomanaa irraa dubbanne. Amma immoo kophaa baafnee fadlii ramadaanaa irraa dubbanna. وأما رمضان فإنه ركن من أركان الإسلام. رمضان ركني أركان الإسلام الراتات تك، روغا تكو كروغا إسلام الراتة، utubaa tokko ka utubaa shanan islaamaa irraa tahee jechuu. Soomanni ramadaanaa akkuma beekamu. وقد أنزل فيه القرآن، qur'aanni isa keessatti buufamee jira. Qur'aanni ji'a ramadaanaa kana keessatti buufameeya. وفيه ليلة خير من ألف شهر، jiini ramadaanaa isa keessa halkan takkaatu jira ta ji'a 1000 irra caaltu. Maqaan isii laylatul qadri tan jedhamtu baatii 1000 irra caaltiya, ji'a 1000 irra caalti. وإذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب جهنم وسلسلت الشياطين. وقو رمضان سيني hulaaleen jannataa ni banamti, hulaaleen ibiddaa ni cufamti, shayxaanni ni hidhaan hidhamtiya, sakaalamtee hidhaan hidhamtee habsi zabxiyyaa seentiya shayxaanowwan. وصيامه يعدل صيام 10 أشهر. رمضان صومنون أكنما ji'a yoo baatii 10 soomaneetti qixxaataaya. ومن صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. نمن رمضان صومني إساف أرارم قدم جرا دلي إسارا وندبره. والله عز وجل، ولله عز وجل عند كل فطر عتقاء. رب سبحانه وتعالى يرو صومنا فرن هنده gabroota inni bilisoomsuutu isaaf jiraaya. Furmaata soomanaa hundarratti Rabbiif gartee gabroota inni bilisoomsu jira. Kun hundinuu fadlii soomana ramadaanaa irraa dubbataaya. Amma wanni itti dabarru من فوائد الصيام، faayidaalee soomanaa. Soomanni bu'aan isaa, faayidaan isaa maali waan jedhu wal garsiifna. في الصيام حكم وفوائد كثيرة. Soomana keessa xikmaa, ogummaa hedduutu jira ta Rabbiin as keessa kaa'e. Faayidaalee hedduutu jira beekamtuu taate. مدارها على التقوى. Waliigalli dubbii soomanaa wanni irra naannoytu, bu'aan isii guddoon, bu'aan isii lakkoofsi tokkoffaan sodaa Rabbiiti. التي ذكرها الله عز وجل في قوله لعلكم تتقون. رب سبحانه وتعالى إسيتنا إبسيت جرا، akka Rabbi sodaattanii fi jeeti isi ibse. كتب عليكم الصيام يا أيها الذين آمنوا، yaa warra Rabbiif guyyaa akhiraatti amantan، كتب عليكم الصيام، soomanni isin irratti fardii godhame. كما كتب على الذين من قبلكم، akkuma warra isin duraa irratti fardii godhametti. لعلكم تتقون، akka Rabbi sodaattanii fi ja. Sodaa Rabbii tan bu'aan guddaan soomana irraa argan sodaa Rabbii tan, taqwaadha. Taqwaa isirra waa hundi naannoytuu jechu. وبيان ذلك أن النفس إذا امتنعت عن الحلال طمعا في مرضاة الله تعالى وخوفا من عقابه فأولى أن تنقاد للامتناع عن الحرام. Waan halaal takka ta dur nyaattee dhuytu Rabbiin dhiisi siin jennaan dhiifte. Nyaata dhiisi, dhiise. Soomana jechuu hiikkaan isaa kanuma. Maaliif? Rahmata Rabbii kajeellaadhaaf, araarama isaa kajeeluudhaaf, sodaa isaatiif waan halaal ta dur irra jiraachaa jirtu dhiisi jamnaan dhiifte jechuudha. Ka kanaa'u dhiistee waan haraam ta abaditti umritti Rabbiin irraa si dhoowwe dhiisuun daran sii laafti jechuudha. من باب أولى maal hayyaa jechuudha. Daran sii laafti jechuudha. Kanaaf. Soomanni sodaa Rabbi nama barsiisa. Taqwaa irraa oomishan wanni je'ameef namni halaal Rabbii jecha dhiise haraam irraa fagaachuun xiqqollee isan dhibu. وأن الإنسان إذا جاع بطنه اندفع جوع كثير من حواسه، فإذا شبع بطنه جاع لسانه وعينه ويده وفرجه. Namni akkaataa qaa'idaa ilma namaa kanarraa garaan isaa yoo beela'e ijaa fi harkaa fi arrabaa fi miilli hin beelawanii jedhan, qaa'idaa hin beelawan. Garaan beeloynaan qaamni kun hundi adabate taa'e kara maasiyaadhaan beela'u jechuudha, hin bololu jechuudha, usettaa. Yoo garaan quufe ijjis beeloyte, arrabnis beela'e, qalbiinis beeloyte, harkaa miillis beelawan. Maalitti beelawan? Kara fedhii lubbuudhaa deemuudhaaf beelawanii jechuudha. Garaan quufnaan jarri hundi kara badii bobba'uudhaaf beelawanii jechuudha, isaatu bobbaasa jechuudha. فالصيام يؤدي إلى قهر الشيطان. Garaan beeleysuun kun ijjis akka kara badiin bobbaane, gurris akka kara badiin bobbaane, harkaa miilli akka maasiyaa karaa shayxaanaa karaa diliidhaan yaadanne qabee isaan laaffisee isaaniin ta'a jechuudha. Akkuma san soomanni يؤدي إلى قهر الشيطان وكسر الشهوة وحفظ الجوارح. Shayxaana dhamaastee ofirraa akka fageessitu si gargaara. Soomanni fedhii lubbuut akka namni uf keessatti beelaan caccabsu nama gargaara. Soomanni akka namni qaama isaa, humna qaama isaa hunda badirraa tiisu nama gargaaraa jechuudha. ومن فوائده وحكمه، فائدة في حكمة إسار صومني، أن الصائم إذا ذاق ألم الجوع حس بحال الفقراء فرحمهم وآتاهم ما يسد جوعتهم. Namni muslimaa tokko soomanee oguu beela'ee beela soomanaa tan arge, nama biroo ka zalaalam beela'u yaadataaya, gargaarutti isa kaastii jechu, gorsa irraa harkata, rakkataaf rahmata godhaa isaaniif kenna waan beela san ufirraa deebisaniini. Kaan ibaadaa Rabbiitiif akka beela'e, namni amata guutuu beelawaa soomanaa jiru rakkinarra akkami amriin isaanii jee itti dhagayamti. إذ ليس الخبر كالمعاينة. Argaa fi oduun akka takkaa miti. Soomannaan garte jechuu waan beelti taate taa boruu duraan afaaniin sitti odeysan akkasitti haalaan siin galtu. ولا يعلم الراكب مشقة الراجل إلا إذا ترجل. Namni yaabbatee deemu afaanii itti himuu qofaaf hin beeku. Gabbu'ee yoo lafa deeme qofa waan rakkina namni lafa deemu lafa gartee kattisu keessa jiru beekuu danda'a. Atis hogguu soomante ka takkaa nyaanni kee gadi hin hidhatin beeloyte, nama amata guutuu soomanu rakkinarraa beelawaa maal keessa akka jiru miizaana godhuu ni dandeeysaa jechuudha. Barnoonni keenya itti fufaan fagaatina. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.